tokko ta'uu na barbaachisa. Asii dhuftee gara asii dhuftee godaa dhuftee gammoojjiidhaa dhuftee baddaadhaa dhuftee odoo hin ta'in Oromoon tokkuma. Tokko Oromoon. Rakkina baay'ee keessa akka dabarre hin beektu. Oromoon rakkina baay'ee akka keessa akka darbe durii calqabee amma ammaatitti wanni jiru garuu hin beektu. Jibbinni jiru tuffiin jiru garuu hin beektu miti. Isa keessa dabarree asirra ga'uun kun akkanattis baay'attanii too sin arguun keenya baay'ee nu gammachiisa. Galanni Waaqayyo isaa haa ga'u. Abbaa itti ta'uutu nurra jira malee sabni biraa abbaa itti ta'uun irra hin jiru jenneeti. Kaayyoon keenya kaayyoon hundumaatu uummanni Oromoo afaan ofiitiin haa baratanii, ijoolleen Oromoo afaan ofiitiin haa barattu, wangeela haa barattu, qiddaasee haa qaddastu turan waan nun jechaa turan amantaa tanaan daaqooduu fi amantaa tana balleessuu fi isaanitti qoodatti hin tolleef egaa nu malee amantaan tun hin jiraattu amantaan tun teenyaa warra jedhutu kana jedhe.